Amma rakkina kan hundi. Amma warri isaanii kun hin dhiisu takka farree. Mee amma dhaggeeffadhu si hima. Kun hundi sababa Amma kana sababa farreen farreetiin gadhiisee dhufe. deema obboleessa kiyya. Micoona maali? Sababa keetiin dhufe dhaggeeffadhu. Farree. Amma waan Namni waan sababa takka keetiin waan sababa keetiin dhufe kana. Sai Nu sadeen jirraami. Isaan mara deebistanii. Furmaata Si farree rakkoo maaliif taasisu maal qaba? haala kanaa Akkamitti nan qaba? Akkamitti micoon sirra kuftee sirra gangala boochee akka malee. Bakka isii hojii jaalala qaxxalee deemuun barbaadu anis maal? Maali jaalaloonni qaxxalee duraan Dhaggeeffadhu. Kunoo Nuti miidhaa akka isin inni irra nuti dulaa amma dhaggeeffadhu. Miidhaan sirra fidu. Jaalala. Fuulduraatti Noo yaadne. dhaggeeffadhu. Kanaa miti miidhaan tanaa olii si dhufuu mala. Nuti akka jaalala isii waliin qaxxaltaniif kanaaf miti haa nuti wanti jennuuf. Hayi amma bineensi nyaatu beektamoo? Amma nuti furmaanni keenya- Ajjeeftu beektamoo? nuti furmaanni isaa akka saayibaatti wanni si wanni godhuu dandeenyu. Ni Sistema barbaannee garuu Ni qofa. barbaanna. Ba'aa micoo sana barbaannoo yaani. Amma furmaanni takka. Barbaannee eega ganama baane eega ganama baane ilaa ammaan tana yoo gaa bakka biraa Oromiyaa deemte yoo ta'e malee diradaa na keessa bakki biraa. Suuzaan yeroo mul'atte nuti isaas rakkoon qabu waan isin jidduu Garuu hunda ajjeeftii furmaata tana barbaanna. hundarraa'u siif Suuzaan tun dhaggeeffadhu waan takkaan siif. Yoo rabbiin kaa dubbii tanarraa nu furu taate farree yoo ka furu taate dhagee yoo rooboo roobsan akka nama takka ta'e sitti hima. Yoo ka rabbiin kaa furmaata nu fidu taate siif Suuzaan tun akka taate waliin ta'uudha dhaggeeffadhu. Takka namni mikaa walitti hidhatee aruusa godhatee wal fuudhuudha. Takka namni wal fassoodha dhibbaan dhibbatti dhugaa walitti hime. Ambar dhibbaan dhibbatti isii fassee isii dhiise obboleessa kiyya isiin alaa fuute hin beektu. Ati fassaatu isii wayis fassaate. Bakka naatu biyya irraa biyya tana irraa deema amman tana yoo viidiyoo kana agarte yaa Suzaan yoo rabbii isa haaliqatti amante. Nuus Ammas laala amma maal beektaa amma maal beektaa mame sababa isaatiin sababa farreetiin yeroo duraa girgirri uumee keessatti waa hunda jee Sa garuu girgirriin isaa warra girgirriin isaa tun bara takkarra lamaa bara tara takka bichaa mi'a tana bichaa mi'a. laala dhiirti obsa qabaachuun gaariidha garuu Obsaan. Illaa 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 deecha namaa cufan akka yaa Isiin kalee makriiba moo maal kuttee. amma walumaa galatti farree haakima geessineetu jira. Isiillee Farree haakima barbaannee geessine hordoftoota. isii barbaannee finnee ummaa isii bira geessinee farree leechi geessinee waan jirtu gartee Namu Yaa garaa natti waan hammaate. dandeessanii nu cinaa dhaabbadhaadha. Hedduu isin jaalanna hedduu isin jaalanna. Farree akka yeroo nu agartan. Waan Yaa amma akka hin jeeti yaa hanga viidiyoo hanga viidiyoo biraatti walitti Viidiyoo- Deecha deecha namaa cufan akka hin beektaa Maal irra akka geenye isin beeksifna. Nu faana turaa isin hin jenna. Wallahi Hedduu isin tumiinsa- kabajna. Hedduu isin jaalanna. Farree gaa dibdee beekaa atteera. Gizee- Baranaa dhiinni akkasi keessaa dhume ni beektaa? Illaa namaa cufan akka yaa wallahi hin Akkasitti beeku. tumameetiin dhiinni Bakka amma keessaa kun dhume. deema. Amma rakkoo guddoo keessa jirra yaa jira keenya. Rakkoo tana rabbi Bakka isin haa kaameeraa baasu. cufaa qabbalanii naan deema duutiin jira. Rakkoo tana rabbi isin haa baasu jaa du'aa Duutiin jira kaameeraa cufii naan deema. Warreen chaanala kana haaree taatanis. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan? Hordoftoota Kaayoo Tube nagaa keessanii fayyaadha. Fayyaadha isin jecha. Bannee jira gaa isinirraa dhiyeenya kanallee eessa baddanillee jettanillee nu iyyaafachuu dhabuun keessan dogongora. Waan addaa takkaan nu mudate wanni addaa maali yoo jettan akkuma beekamu gaa Suuzaan bakkaan farree dhabeetti bakkaan farree dhabeetti hin jiraadhu jetteeti badde yaani an kun farrumaan na dawwalee jiras gaa hariiroo waliin qabnu eega waliin mufanne booda quba qabdanii eega waliin mufanne booda quba qabdanii hariiroo walii akkasitti hin qabnu farreen na dhukkubaa akkanaa Suuzaaniitu badee bakka isin buute dhabnee jeetanii ganama kana subiidhaan na dawwalee na yaame. Kazaa gisee na yaamu waa eega baree barbaannee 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 kun farreen kanaa ni dhukkuba. Jiruun qabu farreen ni dhukkuba. Bakka dhukkubullee osoo haakama geessullee yaadatanii dhiigaa barbaade sirra warri isaaniitis irra dawwalee micoon ta'ee sababa keetiin ifajjeeftuu jiraattuu hin beeknu. Jaanii ummaan isaa ummaan Suzaan hundi na dawwaluu turte. Naaf isin wal quban qabnu yeetiin inni anilleen edda gisee isin na dawwaltu wal quban qabnu wallaahi quban qabu jeetiin ummaa sitti illee deebiseefi. Tee farree dhiiga dhaabu jira warri. Eessa kuttee eessa seentee irraan beeknu. Tanuma laaleetiin gaagarama kana gisee inni subii na dawwalu. Firraa ka'ee bira gad dhufee eega baree hin faxarree laaqna nyaanne yaa jara keenya yaa hordoftoota keenya dhaggeeffadha. Farreenis fayyaan qabu farree kana akkama geessinaa Suuzaan barbaannaa afaan wallaallee biizummaa biraa keessa irra. Sanumaafuu mee hordoftoota keenya dhiifama waan nagee gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota keenya qaalii fi kabajamoo. Wallaahi baay'ee na dhukkubaa jira akka malee na dhukkubu jira. Garaa koo keessa dhukkuba. Wallaahi roobsan si qofa dadhabe anu ka dhukkubu. Garuu An ka dhukkubu deddeematti hin jira. Isinin irra amma eessa dadhabaa. qo'ee isaa akkasi dhukkubate. Garuma keessa kaa garuma keessa. Innaa hordoftoota keenya wallaahi Suuzaan gaa kaleessa galgala akkuma gabbaate dhabanii dhabamtee hin agarre jedhanii warri isaanii ani gaammaan tana wallaahi na dhukkubu jira micoon tun sabaa keetti akkana taatee waa takka taatee micoon tun jedhanii na dorsisaa turan jechuudha. Amma gaamma ciisees waan biraa laalan jeetiin kaameraa kiyya ol qabadhee eega deemnee deemnee dadhabne booda ulaa tana dur dhufnee gaaddisa kanatti jechuudha. Wallaahi barbaannee dadhabnee As dura gad teenye jechuun maan tana baay'ee na dhukkubu jira. YouTube irraa illee badeetiin jira ammaan tana maaliif bakka waa'ee viidiyoo keessas hin jiru caluma jee akkanuma taa'u jira. Haa ta'u immoo garuu haalaataan irra jiru baay'ee bakka ammaan tana baay'ee rakkisaa fi baay'ee yaaddisaa keessa jira. Garuu ati dheengadda guyyaa Hoo mee yoo gadi ta'u alla garaan hoo dheengadda guyyaa waan sanati Bakka guddaa deemati. Achuma irra taa'e gaafa tokko dheengadda guyyaa wal agartanii turtan viidiyoo isin argatan ture maal isin guyyaa sana? Ee wallaahi duraan dursee harka fuune daawwattootaa fi hordoftoota keenya har'aan tana ganama bariisaadhaan baanee Suuzaan barbaachisii deemnee deemnee bakka dhaqee siin qabnu akkuma agartan sanitti viidiyoo takka naaf isiin maxxansanii ture guyyaa san niin deemaa jettee akkumaan ganamaan narra dawwaltee roobsan siin barbaadan jetti booda haya niin dhufee karra na eegu jirti. Yeroo ani itti dhufu boorsaa isii fudhattee kunoo qopheetti naa deessi. Eessa deemte yeroo hin jedhuun ani biyyaan farree itti dhabee akkana dubartii biraatti wajjin laaluu hin danda'u. As keessa hin jiraadhu. Yoo as keessa jiraadhe rakkoo lubbuutiin narra gaha. So asii hin firraa deemee fagaadhee hangaan isa irraanfadhee deebutti yoon isa irraanfadhee as deebi'a yookaan hin deebi'u jettee akkasitti karaa irratti akka malee boochee anilleen qabee wallaahi jechuun akka malee dhagahame maaliif farree dhugaan jaalattee ni beekna garuu farreeleen dhiifama gaafateeti jira. Bara eega waan balleessan balleessan dhiifama naa gaafachuu kanatti dogongora. Ni beekta? Jechuun ati Farree hedduu hedduun wanni qaratee akka fedhee ilaalcha bira amma annaaf Suzaan eega guyyaa adda baanee wanni fedhee yoo dhufe walii fi dhiifama booda jira. Sana dhaggeeffadhu dhiifamni hin jiru boo dhiifama hanqam takka torbaan guutuu jala yaani. Robsan quba qabda waa'ee kana. Robsan anaa fi Suuzaan balaaleffateeti faraan. Achi booda Karadhee karadhee akka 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 waan biraa keessa nu godhe maaliif akka kun hundi dhufu osoo hin beekuti farre. Na dhukkubu jira. Osoon tunniin du'a. Amma amma Waa'ee furmaanni kanaa keenya maal ni beekta? Amma furmaanni keenya maal ni beekta? Ifiin ajjeesaa naan jette. Dhaggeeffatu Jechuun akkasitti nu balaaleffatee amma naaf isiin amma mucoosan farree taa'ee rakkoo dhufa. Taa'ee farree Allee karadhee din dadhabe. Ana ammaan tana si boodaan jechuudha. Deebi harkana darbanii isii fi inninis isinis gaa'ika farree waa'ee kanarra Booda kadhatee mucoo Ana achi booda waa'ee kanarratti eegan nu shakke maamee nu jidduu dhaabbadhu naan jette. Maaliin godha reefa jidduu dhaabbadhe. Ana amma Ammoo akka kun hundi hin dhufneef hin farree bakka inni jirutti jala deemee isa kadhachuu ture. ati garuu hanga dandeettii tattaafattee jirti. Deebi Allee si arras boodaan dhufee arras amma sanirratti na balaaleffate. Sanirra na balaaleffatanii arras deebi'ee gaa rakkina kana keessatti rakkina kana keessatti isaan isaan dhiisee biraa fuunnatti ulfaatee hin dhufe malee obsan Atilee akkaataa isaan nu godhan. Ammoo wali fayyinillee jee hirmaannaa kanarratti amma hirmaachuu hin feene. saayiba Maal ni beekta? Dhaggeeffatu si Dhaggeeffadhu amma dhiifama siin jee bar viidiyoo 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 kee Bar wali fayyine wali fayyuu hin baane. dhiifama siin jee sitti deeme amma dhimma kana maaliif haasofte amma Wanni naaseef maal? amma asii kan haasofnu hin barbaachisu qabame amma dhiifama jenne dhiifama bira Amma barbaachisa amma wal Dogongora keetiin Bakka haasofte amma barre. dogongora kiyya dhiifama siin jee sitti Haa amma micoota naa isa barbaannamee fakkeenyaa. Eessa Amma dheenee dhaggeeffadhu siima. Mame dhaggeeffadhu siima. Si haakima keessa namoo micoo sana barbaannoo yaani. Amma furmaanni takka Barbaannee eega ganama baane eega ganama baane ilaa ammaan tana yoo gaa bakka biraa Oromiyaa deemte yoo ta'e malee diradaa na keessa bakki Suuzaan yeroo mul'atte nuti isaas rakkoon qabu waan isin jidduu garuu jiru ajjeetti furmaata tana barbaada. hundarraa'u siif Suuzaan tun dhaggeeffadhu waan takkaan siif yoo rabbiin haa dubbii tanarraa nu furu taate farree yoo ka furu taate dhagee yoo rooboo roobsan akka nama takka ta'e sitti hima yoo ka rabbiin haa dubbii furmaata nuuf fidu taate siif Suuzaan tun akka taate waliin ta'uudha dhaggeeffadhu takka namni mikaa walitti hidhatee aruusa godhatee wal fuudhuudha takka namni wal fassoodha dhibbaan dhibbatti dhugaa walitti hime. Ambar dhibbaan dhibbatti isii fassee isii dhiisee obboleessa kiyya isiin alaafuu dandeeytu. Ati fassaatu isii wayis fassaate. Bakka naatu biyya irraa biyya tana irraa deema amman tana yoo viidiyoo kana agarte yaa Suuzaan yoo rabbii isa haaliqatti amante. Nuus Ammas laala amma maal beekta amma maal beekta mame sababa isaatiin sababa farreetiin yeroo duraa girgirri uumee keessatti waa hunda jee garuu warra Girgirri isaa tun bara takkarra lamaa bara tara takka bichaa miti tana bichaa miti. laala dhiirti obsa qabaachuun si gaariidha garuu Obsaa miti namni waan laal namni waan keessa jiru. waan bal'aa ammas waan balleessa balleessa eega badiisan baree dhiifama jeen isilleen akka ta'e Mucoon tun gaagaama meeqaan nama isarra kabaluu jirti. Isaan hin beeku. Irra kabaluu jirti himi. Fakkeenyaaf dhimmiti inni irratti nu balaaleffate san dhimma eessuma eessuma isaatiin wal qabatu jeeti. Eessumnis micoo sana waa'een kana keessa walee bakka ta'e agarte. Agareetu jira. Waan kana osoo hin jirre osoo nu hubannetti micoo tana harkan darbine dhaabbuu jechuu kiyya. Amma wanni taatees taate laal Dubbiin Wanni taate taate miti yeroo irratti Oromoon baahan dirreedha. dhiisi roobsan. Dubbiin guddatteef harreetti hin fe'anii Maame. yaadu. Wanni taates taate dabarte. Ati mantan mi'a waan Seenaa fi eegama boodaati Mi'a furmaata maal nu qaba mantan keessa. Harree amma kan hunda Ammoo kan hunda atumaa ifne Maame. kee madda dubbita. Maame. Haa ammoo warri isaanii kun Dhageeffadhu. hatta ummaasi Furmaata waan har'aa jedhame. Obboleessi hundaa natti waleeda. Yoo dhageeffadhu. Micoon akkanaa maal maal jee natti waleeda. Mee dhaggeeffadhu. Dubbiin jabduu ta'u ganama kana silaa dhufuun kaane. Dubbiin Maame. jabduu ta'uu hunda Wal dhaggeeffannu, wal dhaggeeffannu. Wal dhaggeeffanna dhaggeeffadhu. Waan kaleessa dabaree duraa dhiisi. Obboleessi ni beektaa. Waan ammaan tanaa yaadu. Obboleessi ni beektaa. Tanuma ammaan tanaa Marraa shan jaana dawwale. Edaa gizeen jalaa kaasu eessa argatee sila bilbila kiyyaas hin beekun. Gizeen jalaa kaasu ana obboleessi Suuzaan minam gizee jiyaasu maaliin jeen quban qabu waa badeessu. Yangadda guyyaa fiidoota isin harkisan mana deebiteef hin taane. Waliin dawwallu eenyu kana wal quban qabnu egaa dheengadda illee naaf farreen faa kalee naaf farreen faa walii fayyinillee isiidhaan dawwalleen isii. An guyyaa san bara mana deebiseetiin manaa deeme. Eegas An natti deebitee dawwalanii manaa baddee. Ummaasaa ummaasii na dawwaltee edaa ni boochi. An mana deebiseetiin biraa deeme. Eegas natti dawwalanii manaa baddee. Hayi maali? Micooti jedhe bimaa mimaa jettee maaltu maal maal ta'ee jedhe rifadhe. Ganama kana giseen na dawwalee na konna dhukkubaan an jiru. Giseen dhufu kunoo iddaan dubbiin dhugaadha. Ta'ee haa amma rakkina kan hundi. Amma warri isaanii kun hin dhiisu takka haa farree. Mee amma dhaggeeffadhu si hima. Kun hundi sababa kana sababa farreetiin Gadhiiseen dhufe. deema obboleessa kiyya. Micoona maali? Sababa keetiin dhufe dhaggeeffadhu. Farree. Amma waan Namni waan sababa takka keetiin waan sababa keetiin dhufe kana. Dhufatee ni jiraame. Isaan mara deebistanii. Furmaata. Si haa farree rakkoo Maaliif taasisu qaba. maal kanaa? Akkamitti nan qaba? Akkamitti micoon sirra kuftee sirra gangala boochee akka malee. Bakka isii hojii jaalala qaxxalee deemuun barbaadu anis maal. Maali jaalaloonni qaxxaleef duraan Dhaggeeffadhu. Nuti akka inni nuti amma dhaggeeffadhu. Miidhaan sirra fidu. Jaalala. Fuulduraatti Amma yaadu. dhaggeeffadhu. Anaa miti miidhaan tanaa olii si dhufuu mala. Nuti akka jaalala isii waliin qaxxaltaniif kanaaf miti hafa miti wanti jennuuf. Hayi amma bineensi nyaatu beektamoo? Amma nuti furmaanni Ajjeeftu beektamoo? Nuti furmaanni isaa akka saayibaatti wanni si wanni godhuu dandeenyu. Ni Isii tana barbaannee barbaanna. garuu Ni qofa. barbaanna. Amma bar diriidaa kana cara takka walii ganama kana bakka nuraaf jedhani. Yaa naan olii gad deemu jirtanii irra guddaadha deemuu dadhabeen dhukkubu jiraame. Ammas sana keessa na rabbiin akkamatti na dhukkubu jiru inni kun uumamuun ammas waan biraati. Ammaan akka mataa keetti Aay. wanni jiru takkaas hin jirtu. Ah. Hanga gartee Suuzaan agarree isaan wal bira finnee Yaa dubbii bakka tana. ammaan ta'e dubbiin jabdu gaa nama fayyaa qabu nama Ummaa barbaada. sii biraallee geessinee isallee achi geessinee Ah. waan jidduu jiru. Wallahi garaa na Amma barta biraatu nu mudate bar. Badiinsi Baduudha. caalaa dhukkubni Haa mul'attu ni bad ni mul'atti. Badiinsi caalaa amma fayyadama isaa kanaan na yaachisa waan hundarra. Fayyadamni isaa akkumaan ni geessina ammaan tana. Yaa amma naan deema nama fayyaa qabutu nama barbaada yaa karaa Hordoftoota keenya du'aa nu godhame hundaafuu. Hanga gartee isii. Furmaata dubbii isaanii tana rabbitti yaa furmaata hafiduu jaa fi du'aa godhaaf. Dubbummaan isaanii tun Wallahi garaa nama akka malee dhukkubu. dubbiin isaanii tun tara takka farreen Yaa leecha namaatiif waa meeqaan akka garaa nama tara takka farreen diramee gaagaamuu meeqa keessa turre. Illaa namaa Ani yeroo Har'aas kun hoggaan as keessa farree jirra. hoggaan farree amansiisee farree fide isiinis tuttee ni jalaa. Har'aas as keessa jirra amma dhiyoo Ani tana gadi wali deewan. wali fayyinee ijoolleen nutti ergee wali fayyinu halee nuti bakka isii hojii har'a baallama qabnu proogiraama qabannee turre nuti duraan. Bakka amma nama fayyaa qabutu nama Boruu barbaada. Suuzaan hojii wal agarree dirqama Suuzaan hojiis waa hunda sirreessinee wajji haasofnaa inneetini Bakka adda baane. walumaa galatti Illaa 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 leecha namaa cufan akka yaa Iddaan isiin kalee makriiba moo maal kuttee amma walumaa galatti farree haakima geessineetu jira. Isii Farree haakima barbaannee geessine hordoftoota. isii barbaannee finnee ummaa isii bira geessinee farree leechi geessinee waan jirtu gartee. Namu Yaa garaa natti waan hammaate. dandeessanii nu cinaa dhaabbadhaadha. Hedduu isin jaalanna hedduu isin kabajna. Farree akka yeroo nu agartan. Waan Yaa amma akka hin jeeti yaa Hanga viidiyoo hanga viidiyoo biraatti walitti viidiyoo Leecha namaa cufan akka hin beektaa maal irra akka geenye isin beeksifna. Nu faana turaa isin hin jenna. Wallahi Hedduu isin tumiinsa- kabajna. Hedduu isin jaalanna. Farree gaa dhibdee beeqaatteera. Gizee- Baranaa inni akkasi keessaa dhume ni beektaa? Illaa namaa cufan akka yaa wallahi hin beeku. Akkasitti uumameetiin dhiinni Bakka amma keessaa kun dhume. deema. Amma rakkoo guddoo keessa jirra yaa jira keenya. Rakkoo tana rabbi Bakka isin haa kaameeraa baasu. cufaa qabbalanii naan deema duutiin jira. Rakkoo tana rabbi isin haa baasu jaa du'aa Duutiin jira kaameeraa cufin naan deema. Warreen chaanala kana haaree taatanii subscribe godhaa. Yaa nurraa cufaa karaa Godhaa bisaa cufaa. akka Suuzaan agartu. Fiidoo Bakka- Suuzaan biraan dhugaan isin ijaa. Hin deema qaba. Faana turaa. Baay baay. Bakka naan deema.